Ashama harka fuunee hordoftoota fi daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork kan keenya kabajaa fi jaalalaa bakka jirtanitti sinaa gahu. Egaa kan daawwachaa jirtan marii keenya irraa keessatti qophii addaa yeroo fi akkasumas immoo wantoota garaagaraa biyya keessatti deemaa jiran irratti wantoota garaagaraa kaasnee kan mari'annu ta'a. Marii keenya irraa keessattis kan inni xiyyeeffatu. Ayyaana haala yeroo irratti asumnaa dhaabbata Horn of Africa Genocide Watch yookaan dhaabbata duguuggaa sanyii Afrikaa keessatti itti dhiyeenyan kan dhaabbanni kun gorbaadhee dhaabbata haasaa waliin marii bal'aa kan taasifnu ta'a. Akkasumas guyyaa har'aa barattoota naannoo Amaaraa Walloo keessatti yuunivarsiitii Waldaa keessatti ajjeefaman akkuma waliigalaatti barattoonni Oromoo naannoo Amaaraa keessa jiran carraa maaltu isaan mudata kana booda akkam ta'uu qabu mootummaan maal gochuu qaba waan jedhu irratti hayyoota kana waliin bal'inaan kan haasofnu ta'a. Sin keessummeessuutiin kan isin wajjiniin turru ani Hasiyaa Muhammadii. Antasfaya Minati ogeessa kaameeraa fi teeknikaa Mahadii Juneedi nu waliin jira kabajamtoota daawwattoota keenya haga xumura qophii keenyatti nu waliin tura. Egaa keessummoonni keenya affeerraa keenya kabajanii toora Skype keenya irratti argamu keessaniif guddaa sin galateeffannaa Dr. Gizaachoo, Dr. Hayilee fi Dr. Warqinaa baga nagaan dhuftanii anaa dhufu isiniin jenna. Baga nagaan nu eegna. Ayyeega. Ayyeega tooma keessummoonni keenya ammas irra deebinee anillee baga nagaan dhuftan jedha. Kallattii dhumaamee gara marii keenyatti seenna. Akkuma quba qabaattan guyyaa kaleessarraa jalqabee barattoonni Oromoo Yuunivarsiitii Waldaa keessatti naannoo Amaaraa Waldaa keessatti Waldaa Yuunivarsiitii keessatti barattoonni Oromoo haleellaa cimaan humna keessa fi alaa naannicha keessa jiraniin qindaa'uudhaan barattoota Oromoo irratti haleellaan taasifamee barattoonni hagamaatti miidiyaan biyyattii mirkaneesse lama yoo du'an sanaa fi lamaa fi sanaa ol kan ta'an immoo lakkoofsan hedduu kan ta'an madaa'anii gariin immoo ukkaanfamanii kan fudhatamanii eessa jiraattiin isaanillee hin beekamne akka jiranitti kan barattoonni achirraa dubbachaa jiranii. Mee haleellaan kun barattoota Oromoo irratti maaliif xiyyeeffatee akkasumas kanuma wal qabachuudhaan humni addaa naannoo sana keessa socho'uun dhaabbanni Abin jedhamu kanaan durallee gochaawwan akkasii irratti naannoo sana keessatti uumaa ture. Mee akkamiin hordofaa jirtu isin waan kun maaliif barattoota Oromoo irratti xiyyeeffate Dr. Hayilee? Baay'ee hedduu galatoomaa. Mee waa'ee waldiyaa kanan xinnoo ishee isinitti hima. Waldiyaan kun yejjuu keessa jira. Naannoon waldiyaa kun kan jiraatu saba Oromooti. Naannoo sanatti kan jiraatanii Gubbaan Abbaa Laaftoo, Haaraan, Urgeessaan naannoon kun hundumsaa saba Oromootiin qabamee jira. Garuu bara dargii keessa warra Tigreetu Alawaa kan jedhamu biyya baay'ee midhaan baay'ee kan kennu nuuf ta'a jedhanii lola gochaa turan. Amma immoo naannoon kun gara naannoo Amaaraatti citeetu maqaan isaa gara naannoo sanatti citee jira malee sabi naannoo sana jiru ijoolleen amma yuunivarsiitii galatanii baratan kun warri naannoo sanaa ba'anii hundumti isaanii Oromoodha. Kanaaf jarri kun egaa warra amma kanarratti xiyyeeffatanii ijoollee kana ajjeesaa jiranii waanuma dur kaayyoo mataa isaanii keessaa qaban waan qabaniifiti nuyi yeroon kun nu darbeera yeroon kun akka duriitti hin deemu jenneetu wama abdachaa jirru isuma duriitti deebisaniitu saba Oromoodhaa duguuguudhaatiin lafarraa balleessuudhaatiin sodaachisuudhaatiin isarraa ammoo biyya Amaaraa keessatti waan ka'e fakkeessanii yuunivarsiitii adda addaattis jeequmsa akkasii ka'ee karaa ittiin saba Oromoo baay'inaan ajjeesan akka isaan hin guddanne akka isaan hin baranne akka isaan gara fuulduraatti hin deemne gochuudhaatii fi durumaan kaayyoo isaanii keessa kan turetti amma bifa haaraadhaan deebisanii kana hojjechaa jiru. Kanaaf waan kun waan har'a jalqabame miti yeroo dheeraadhaaf kan hojjetamaa turedha. Hin dhaabbata jijjiirama dhufeera jijjiirama kana keessa saba keenyaaf hin darba jennee kan yaadaa turre suni deebi'ee maddoo isaa duriitti deebi'aa jira. Kanaaf namni keenya keessumaati Oromoon biyya keessa jiru kanarratti xiyyeeffachuutu irra jira. Iddoo isaatu Walloo keessa ta'ee naannoo Amaaraa keessa jiraatu malee
dhiibbaan kun rakkinni kun ajjeechaan kun kan inni irra ga'aa jiru saba Oromooti jechuudha. Ijoollee Oromooti barsiisota Oromooti amma isaan kan isaan irratti tarkaanfii kana fudhatanii. Kanaaf kana akka bal'aatti ilaaluun nurra jira akka wanta inni waldiyaatti ta'ee duwwaa miti kun Oromiyaa guutuutti adeemuudhaatiif kan jiru. Sababa kanaatiif namni keenya dammaqee ka'ee eeguutu irra jira dubbii kana. Ayyee ulfaadha Dr. Ile. Mee Dr. Gizaachoo gaafidhuma wal fakkaataadha. Akkuma beekamu torban lama dura Adaamaa keessatti bakkeewwan garaagaraa Bishooftuu gara Mojoo fi bakkeewwan garaagaraatti akka dhaabbataa ta'uu dhaabbanni Abin jedhamu kuni kallattiidhaan maqaa isaaniitiin illee gocha kanaa yoo raawwachuu baatanii waan kana akka qindeessuudhaan kan shakkaman isaanidha. Bakkeewwan garaagaraa keessatti uummata Oromoo irratti dargaggoota Oromoo fi sabboontota Oromoo irratti gochaawwan wal fakkaataa adda addaa raawwachaa turanii Adaamaa keessatti Oromoo ta'uu qofaan nama hedduutu ajjeefamaa ture. Har'a immoo yuunivarsiitii Waldaa keessatti ijoollee Oromoo irratti halkan walakkaatti seenuudhaan ijoollee hedduu lakkoofsa lamaa fi sanaa ollee hidhamee shallagamaa jira. Lama agammaatti beekamee jira. Ajjeesanii jiru. Gariin baay'ee madaa'eera kan eessa jiraattiin isaanii hin beekamne illee jiru. Mee haleellaan barattoota Oromoo irratti xiyyeeffatu kun akkuma waliigalaatti immoo biyyattii keessatti akka sanyiitti xiyyeeffatee uummata Oromoo irratti yookaan barattoota Oromoo irratti aggaamin akkanaa kuni biyyattii sanaa fi ergaa maalii dabarsa akkasumas gochaan kuni akkuma waliigalaatti bakkeewwan garaagaraatti akka hin bal'annee uummanni illee aariidhaan ka'ee gochaa wal fakkaataa kan fudhanneef akkuma waliigalaatti mee isin maal jettu akka dhaabbata keessan Horn of Africa Genocide Watch illee waan kana akkamiin ilaaltanii mee kanarratti akkam hordofaa jirtu? Yeroo baay'ee waan kun biyya lafaarratti daddabalee waan ta'eerudha. Haala duguuginsa sanyii keessatti qaroo hayyoota qaroo hawaasa tokkoo gaaffii ciccimaa warra kaasan warra waa hubatanii waa xiinxalan kanarratti xiyyeeffatanii isaaniin balleessuu irratti waan xiyyeeffatamee haala duguuginsa sanyii keessa hin jira. Amma fakkeenya biyya keenya keessa ilaalla yeroodhuma duraa waggaa dheeraa hin taane umriidhuma keenya keessa Haayilee Fidaafaa namoonni politikaalii namoonni bebbeekamoon ilmaan Oromoo kuni warri dhumanii ilaalcha siyaasaa isaanii biyya sanaaf rakkoo biyya kanaa karaa kana furuu qabnaa waan jedhaniif rakkoo sana yeroo sanatti rakkoon suni hubannaa waan dhabeef jarri kun qaroo waan ta'aniif dura dabarsanii waan arganiif namoota kana du'aan adabuu yeroo baay'ee namoota baratan ajjeesuu namoota siyaasaa ajjeesuu kuni politicide jedhama. Politicide kun immoo akka genocide keessaa bifa tokkodha. Amma ijoollee yuunivarsiitii irratti qaroo ilmaan Oromoo irratti waan ga'e dhimma dhuunfaa otoo hin ta'in waan uummanni Oromoo gaaffii guddaa kaaseeruuf uummata Oromoo duwwaa miti uummanni Sidaamaa jira uummanni Qimaanti jira uummanni Agaw jira. Uummattoonni biyya sana keessa jiran gaafa guddatanii mirga isaanii gaafatan deebi'ii kennuu waan dhabaniif deebi'ii itti fakkaatee sababiidhaan sababeeffachuudhaan nama fixuutti tarkaanfatu jechuudha. Amma fakkeenyaaf nama ajjeesuu barbaadan dura demonize godhu maqaa balleessu. Xabbaab jedhanii biyya maal godhu shororkeessitu waan adda addaa jedhanii gaafa jedhanii booda isa booda ajjeechaatti darbu jechuudha. Maaliifi sababii godhatanii biyya lafaatti himachaa jiru akka gaaffiin Oromoo gaaffii amantaa akka ta'e akka ethnic cleansing keessatti galanii kiristaana irratti xiyyeeffatanii warra amantii qaba tokko irratti xiyyeeffatan jedhanii himannaa hin taane gara dabarsanii himu jechuudha. Handume Oromoo ta'e hangaafate Oromoo ta'e Oromoodhuma sana irratti xiyyeeffatanii hanbiraa akka ni demonize ta'e godhanii akka ittiin ajjeechaatti fufu jechuudha. Kuni sababii uummataniiti justification ittiin barbaadaniitu ittiin gaaffii sana ukkaamsuu yookaan immoo uummata kana lafarraa fixanii lafa qabachuudha warra barbaadanidha jechuudha. Kanadha akkasitti ilaallan nuti.
Hayyee mee gara Dr. Warqinaatti darbaga. Mee Dr. Warqinaa mee barattoota Oromoo Yuunivarsiitii naannoo Amaaraa hafan keessatti argaman gaa haleellaan wal fakkaatu akka irratti hin raawwannee fi mee mootummaan hatattamaan maal gochuu qaba jettu fakkeenyaaf kanneen immoo barattoota isaanii baraaran jiru mootummaan naannoo Tigraay akkuma beekamu barattoota kuwaan naannoo Amaaraatti yuunivarsiitota naannoo Amaaraatti jiranitti ergu jechuudhaan gadda kana hin dhageenye gaa amma ammaatti wanti ta'e hin jiru ergu jedhee jalqaba waan dubbatee fi kanuma wajjinii wal qabatee mootummaan federaalaa hatattamaan wabii barattoota kana akkamitti ta'ee akkamitti eeguu qaba jettanii yaaddu? Galatoomaa gaaffii kana na gaafachuu keessaniif ani walumaa galatti mootummaan federaalaa ijoollee Oromoo eega kan jedhu amantii hin qabu. Maaliif yoo jettan Oromiyaa keessa mataa ishee keessattiyyuu ijoolleen keenya du'aa jiru. Isaan purposely ajjeesaa jiru. Warri Abin jedhan kuni engadda Adaamaatti gizee uummata faana fiiganii qalan dhaabatanii ilaalu. Kanaaf ani uummanni Oromoo ofiisaa yoo of tikse ofiisaa yoo nageenya isaa sirriitti of eegarraa kan hafe mootummaan ijoollee Oromoo eegu hin jiru. Kana ilaalaama turre yuunivarsiitoota adda addaa keessatti ijoollee Oromoo irratti waan hedduu ta'aa ture. Ijoolleen dhibboota 300 fa'aa akkas bara baraan 200 maal ari'u ijoollee Oromoo qaroon Oromoo akkam baay'anne gochuuf gochaan raawwataa ture. Nuti straight forward nuun galu garuu strategiin siyaasa biyya sanaa multiple strategy, multiple approach. Waan tokko miti qaroo abbaa qabeenyaa beekumsa addaa warra qaban quuqama sabaa warra qaban waan xiyyeeffatedha siyaasni saba Oromoo irratti gaggeeffamaa jiru. Kanaaf uummatichi ijoolleen keenya ofuma isaanii yoo of tiksan ofuma isaanii yoo of eeggannaadhaan jiraatan irraa kan hafe mootummaan federaalaa eegumsa addaa ijoollee kanaaf godha kan jedhu amantii tokkoyyuu hin qabu. Galatooma. Mee barattoonni keenya akkamittiin of tiksuu danda'u jettanii yaaddu gama kamiin bifa kamiin akka of tiksan ergaa dabarfachuu dandeessu isin gama kanaan? Well, even biyya isaanii naannoo isaanii keessattiyyuu akka ajjeesaman waan arginaa jirruuf naannoo isaanii keessaa baanii yuunivarsiitii warra kaanitti gizee deeman immoo sirriitti dubbiirraa jeequmsa adda addaarraa fagaatanii barumsa isaanii fixachuu barumsa isaanii irratti xiyyeeffachuutu bu'aa bayeessa qaba kan jedhu ergaa qaba. Kan biraa warri haaraa amma yuunivarsiitii adda addaatti deeman otoo yoo danda'amee fi yuunivarsiitoota warra naannoo biraa warra jiran keessumaa naannoo Oromiyaa keessa yuunivarsiitii jiran keessa yoo galanii baratan isaaniif wayya kan jedhu ilaalchan qaba. Maaliifi yoo lubbuudhaan jiraatan baratu jireenya isaanii jijjiiruu kan danda'an lubbuudhaan yoo jiraatanidha. Garuu yuunivarsiitoota adda addaa naannoo keessumaa Amaaraa deemanii du'uurra barumsichumti yoo tafe wayya kan jedhu eegaan qaban. Ayyee galatoomii Dr. Warqinaa. Mee gara keessatti dhufa Dr. Hayilee fi Dr. Gizaachoo wanti barattootaa kun akka salphaatti waan laalamuuti barattoonni har'a yuunivarsiitii keessatti du'anii maatii qabu maatiin isaanii waggaa hedduu barsiisee qabxii qormaata biyyoolessaa hojjetanii qabxii olaanaa fiduudhanii kan yuunivarsiitii galanii akkasumaan lafaa ka'anii miti gara yuunivarsiitii ka deemanii maatii isaaniitiif uummata isaaniitiif biyyattiidhaaf kanneen abdii guddaa qabanidha. Barattoonni yuunivarsiitii keessatti argamanii boru biyya kanaaf illee biyyattii sana jijjiiruu kan danda'anidha. Har'a garuu bifa kanaan duriyyee waan argee yeroo itti seenee isaan ajjeesuu maatiidhaaf immoo gadda guddaadha biyyattiidhaafis gadda guddaadha. Akkuma Asiyaa nama gaafattee dhimmoonni kun ajjeechan wal fakkaatan keessattuu sirriitti kaafnee ilaallu naannoon Amaaraa kun kana duras hooggantoonni naannoo Amaaraa wal ajjeesanii turan. Wal qabatee by the way abdii akka
marsaalee miidiyaa garaagaraa irratti argaa jirrutti qaamni barattoota kana seenee ajjeesee alaatii wal faana sirbaadha kan seenee jedhama. Akkuma beeknu immoo yuunivarsiitii gaa hundumtuu baratee jooyin godhe akka bahetti eegdotatu jira yuunivarsiitiirra namni tokkoyyuu namni barataa yuunivarsiitii yookiin hojjetaa achii yoo ta'u baate ayidiin agarsiifameetu kan gara mana barumsaa keessatti mooraa yuunivarsiitii keessatti ol seenuu hin danda'amu malee namni tokkollee seenuu hin danda'u gaa. Kunillee akkamittiin qaamni hamma kana baay'atu kun waardiyyaa bira darbee akkamitti seenee barattoota kanarratti miidhaa akka geessisuu danda'ellee namoonni hedduun gaaffii keessa jira gaa. Dhugaa ragaa akkuma waliigalaatti gara hayyoota keenyatti deemna gaaffii kana yuunivarsiitiin keessattuu yoo hubattee naannoo Oromiyaa keessatti waggoottan 4-5 darban kana keessatti yeroo Oromoo protestiin gaggeeffamu keessatti lammii saba biraa kan ta'e akkasumas qabeenya saba biraa ta'e yeroo kamuu caala eegameeti kanas ga'e garuu naannoo Amaaraa kana keessatti kan argaa jirru ijoollee Oromoo irratti wantoota wal fakkaataa kana gahaa ture. Mee isin egaa ajjeecha wal fakkaataa ilmaan Oromoo yookaan sanyii kan Oromoo haa ta'u gosa biraarallee akka hin geenye mootummaan gadi qabee maal gochuu qaba? Keessattuu dhaabbileen barnootaa bakka barnootaa qofa akka ta'u bakka ilaalchi siyaasa adda addaa keessatti gaggeeffamee miidhaa barattoota irraan gahu otoo hin taane bakka barattoonni itti dhaqanii itti baratanii nagaadhaan keessa jiraatan akkamiin ta'uu danda'a? Mootummaan maal gochuu danda'a? Rakkoo amma uumame kana mootummaan akkamiin to'achuu danda'a? Namoota yakka kana hojjetan gara seeratti mootummaan dhiyeessuudhaan maal gochuu qaba jettu mee gadi qabaatti dubbadha Dr. Hayilee. Waan kana hundee masaati kaafnee ilaaluun nurra jira. Bara'an barachaa ture sirri godhumaa jalqabu turani. Mee kanuma fakkeenya hankootiidhaan isinitti hima. Nama 100 taaneetu kifilii 6 fatanaa fudhanne. Kifilii 6tti 8tti darbuudhaati gara 8tti darbuudhaatii fi 30 taane nama 70 keessaa achumatti kuffisanii hambisan. 30 sana keenya keessaa immoo high schoolii galuu kan dandeenye gara nama 10ti. Akkuma kanaatti 100 taanee kan jalqabnee gaafa yuunivarsiitii gallu nama 3 fi nama 4 duwwaatti gallee jechuudha naannoo tokkooti. Kana hundee dhumaatiin akka sabi keenya hin baranneetii fi akka nama wallaalumaan bituu akka danda'aniitii fi mootummaan yeroo sanaadhaa kan inni hojjechaa turedha. Har'a immoo amma kan nuyi argaa jirru rakkinuma kana hundaa keessa darbanii yuunivarsiitii yeroo isaan ga'anii yuunivarsiitii keessaatii akka isaan baratanii fixanii ba'anii hojiirra oolanii maatii isaanis biyya isaanis akka isaan hin gargaarreetii fi mooraal isaanii cabsuudhaatii fi kan kana hojjechaa jiru mootummaadhuma harka mootummaa keessaa bakkee miti wanti kun utuu mootummaa Oromoon mootummaa mataa isaatii qabaate kan bira dhaabbatee ijoolleen isaa kun akka isaan baratanii akka isaan iddoo tokko ga'anii akka isaan biyya isaanii guddisanii akka isaan lammii isaanii guddisan kan gochuudhaaf jiru mootummaa isaa ture. Amma mootummaan jira jedhamu maqaadhaani. Sababa kanaatiif mootummaan naannoo Oromiyaa keessas jira, naannoo Amaaraa keessas jira. Mootummaan naannoo Amaaraa fi naannoo Oromiyaa keessa jiran kuni walii galaniitu biyya bushaa jirraa jedhu. Utuu mootummaan kun dhuguma biyya bushaa jira ta'ee saba Oromoo irratti garbummaa sana dheeressuudhaatiif hojjechaa hin jirutu ta'eeti. Ijoolleen kuni biyya eessaa biyya Amaaraas haa ta'u biyya Oromoos haa ta'anii nagaadhaan ba'anii nagaadhaan barachuu hin danda'u turan. Garuu rakkinni jiru maa inni mootummaadhuma kanatu akka isaan nagaadhaan baratanii iddoo tokko akka isaan ga'aniitii fi afaaniin jedhu malee hojiidhaan agarsiisaa hin jiran. Kaayyoo guddina Oromootii fi kan dhaabbate hin jiru mootummaa Oromiyaas haa ta'u mootummaa kan Amaaraas haa ta'anii kan isaan irratti hojjetanii xiyyeeffachaa jiran kan afaaniin gowwoomsan kan afaaniin saba Oromoodhaa gowwoomsan irraa kan hafe hojiidhaan argaa hin jirru maaliif ammayyuu taanaan galgalaa ganama guyyaa sa'aatii 24 guyyaa keessatti ijoolleen keenya isa mana barumsaa duwwaatu hin ta'in karaa irratti dhiigi isaanii dhangala'aa jira marziidhaatiin dhumaa jiru. Kan kanatti ergee mootummaan kanatti ergee wattaadara itti ergee wattaadara biyya alaayyuu fidatee itti dabalee biyyatti geessee saba keenya duguugaa kan jiru mootummaadhuma sana.
sababa kanaatiif rakkinni kanaadha saba Oromoo irraati ijoollee Oromoo irraa kan inni bahu gaafa Oromoon mootummaa kan mataa isaatii kan isaaf dhaabbate kan gaafa godhateedha. Sababa kanaatiif sabi keenya kanarratti xiyyeeffatee mootummaa isaatii fi galgalaa ganama irratti hojjechuutu irra jira. Kanaaf of gowwoomsuu fi nama gowwoomsuu nurra hin jiru. Sabi yookiin ijoolleen bartoonni biyya keessa jiranii mootummaa isaaniif dhaabbate hin qabu jechuudhaaf hin jedhan. Mee kanuma hojii wal qabatee gaaffiin sila Dooktar Warqinaadhaaf kaasin isinii kaasa isinii fi akkuma beekamu gaasinis yuunivarsiitii keessa dabartaniitudha kan bakka kana geessanii yuunivarsiitiiwwan jiran irratti eegicha cimaatu jira yeroo baay'ee balbala irratti keessattuu hoggool seenamu jechaadha. Aayidii agarsiiftan malee barataa yookiin hojjetaa achi keessaa yoo taatan malee isin seensisanii balbala irratti eegdonni waardiyyoonni si eegu seekiriitii cimaatu jira mana barnootaa garaagaraa irra akkuma akka beeknutti aga hammaatti jechaadha. Qaamni haleellaa cimaa irratti taasise barattoota kanarratti hagaajjechaa lubbuun darbuu fi madaa'uu fi akkasumas immoo yuunivarsiitii keessaa baqatanii gara biraatti deemuu geessise kun qaama alaa tokkummaa gareedhaan seenedha jedhameetu kan abdatamu. Mee akkamittiin seenuu danda'ani? Seekiriitiin bakka sanaa, nageenyi bakka sanaa akkamittiin kana ta'uu danda'e? Akka maatiin barattootaa yeroo ammaa kanatti yuunivarsiitii sanatti qofa otoo hin taane yuunivarsiitiiwwan garaagaraa jiran irratti illee barattoota isaanii ilmaan isaanii ergachuudhaaf sodaa keessa jiru. Mee mootummaan akkamittiin wabii maatiiwwanii kanaas wabii barattoota barachuu qabu barachuudhaaf immoo wabii nageenyaa qabaachuu qabu barattoonni kani akkamitti wabii ta'uu fi qaba maaltu ta'uu qaba gama hawaasaatiinis gama mootummaatiinis gama barattootaatiinis maaltu ta'uu qaba jettu. Egaa kun ammas isa afaaniin dubbatanii fi isa hojii irratti agarsiisanidha. Eenyu kan yuunivarsiitii akka eeganiitiif waardiyaa kan dhaabe eenyu mootummaa miti. Jarri kun warri 15 ta'anii sirbaa deemanii yuunivarsiitii galan kun isaaniin dhaabuudhaatiif wanti isaan godhan maaltu jira. Kan godhamaa jiru maa inni isaaniin achi dhaabbadhaa jedhaniitu isaan kanaan immoo kunoo jarri kun dhufaniiru gashaa'ee kan ittiin jedhu kan kana to'achaa jiru mootummaa keessa jiraachuutu irra jiraa jechuudha. Maaliif jara warra waardiyaa yuunivarsiitii eegan kana kanachi kaa'e eega mootummaa ta'e namni diinaa alaa yeroo dhufee galuudhaaf yeroo jedhu kana deebisuun hirran turre. Maal godhan yoo dubbiin kun akkuma isin jettan kanatti dhibbarraa dhibbatti dhugaa ta'ee warri waardiyaa dhaabbatan kuni qajeelfama mootummaarraa qabatanii achi dhaabbatanii jiru eega ta'e hidhatanii akka jiru eega ta'e diina bakkeedhaa dhufee yuunivarsiitii keessa galu sana deebisuu turre ture. Garuu dhugaasaa yoo fudhattanii yuunivarsiitii keessa basaasa ta'anii yuunivarsiitii keessa hidhatanii kan saba ijoollee Oromoo irratti kan hojjetanii baay'eetu jiru achi keessa. Kun immoo basaasi kun immoo eenyuun hoogganamee jira mootummaadhaan hoogganamee jira. Amma yuunivarsiitii keessatti waldiyaa piroofeesarii achitti rukutame kan akka inni Oromoo ta'e kan dhaqee. Asirratti Dooktar Hayilee dubbiin piroofeesarii sun hin qulqulloofne hagammaatti. Basaasatu jira jechuu kooti achi keessa warra Oromoo irratti basaasantu sababa jiranii fi ijoolleen keenya saaxilamanii du'uun malee ijoolleen kuma meeqa keessa jiran keessatti ijoolleen Oromoodhaa kan isaan du'anii fi kan keessaa kanaaf hojjetantu jira. Isumarrayyuu immoo darbee akka isaan barriirra hin dabarre gochuu hin danda'u turan eega hidhatanii yuunivarsiitii eeguudhaaf jedhanii namoonni kun yeroo isaan dhufanii darban eega hin deebifneeti achi dhaabbachuun isaanii maaliif? Kanatu baay'isee nama rakkisa. Gara biraan mootummaan eegumsa kanaatii fi tarii humna horiidhaa qabaachuu dhiisuu hin danda'a. Garuu saba kana hin eennaa saba kana ijoollee keessan biran dhaabbanne sabaa hojii walii galee jennaan garuu sabni kun ofiisaa keessaayyuu nama kana ka'ee eeguu fi hin qaba namni. Garuu mootummaan kana akka sabi naannoo isaatiin eegumsa kana godhuutii fi
kanaaf ayyama kenneef hin jiru sababa kanaatiif ammayyuu taanaan rakkinni kanaa kan jiru mootummaa sana keessaa mootummaan suni waan hin afaaniin nutti himuu fi waan hin hojjetu garaagara kana garaagara baafnee hubachuun nurra jira malee utuu mootummaan kun mootummaa ijoollee kanaaf dhaabbatu ta'eeti jarri kun yeroo isaan dhufanii utuu isaan deemanii waan kana hojjetanii hin beeku. Security isaanii eenyu akka eessatti akka qophaa'ee hidhatee adeemu hin argu hin beekan jechuudhaatiif hin danda'amu maaliif security biyya sanaadhaa baay'ee advaansiidha. Har'a bakkeedhaayyuu kun nama gararraa fidanii hojjechiisaa jiru. Kanaaf utuu isaan hin beekin deemanii dhaqanii ijoollee kan akkas godhan kan jedhu gowwuma malee isaati wanta dhugaa miti isiniin jechuudhaaf ammayyuu taanaani rakkina kana kan uumaa jiru kan hojjechaa jiru kan rakkina kanaafis immoo furmaata kennuu irra jiru mootummaa sanaa jedheetan isinitti hima. Ayyaanfaadha. Mee gara Dr. Gizaachoo isinitti deebina. Mee gara Horn of Africa Genocide Watch dhaabbati jedhamu yookaan gaanfa Afrikaatti dhaabbata duguuggaa sanyii itti dhiyeenyaan ilaalu yookaan to'atu jennee afaan Oromootiin. Mee dhaabbanni kuni yoom hundaa'ee eenyuun hundaa'ee akkasumas dhaabbatni kuni kaayyoo fi galmi dhaabbata Horn of Africa Genocide Watch kun maalidha mee daawwattoota keenya fi akkasumas kanaan dura gama weebsaayitiin illee haa ta'u waa'ee Horn of Africa Genocide Watch jedhamu kana nama dhageenyeef akkuma waliigalaatti yoom hundooftanii akkamiin hundaa'e kaayyoon keessan yookaan galmi dhaabbata kanaa maalidha Dr. Gizaachoo? Ayyee dhaabbanni kun maqaansaa Horn of Africa Genocide Watch yookaan immoo Hagawu kan jedhuun kan waamamu afaan Oromootiin ittisa fixinsa sanyii kolba Afriikaadhaa ibsika kan jedhudha. Dhaaba kana yoo waadhaamnu bal'inaan Oromoo irratti waan gaggeeffamaa jiru qofa otoo hin taane saboota xixiqqaa biyya sanaa fi naannoo sana keessa jiran irratti duguuginsi sanyii mallattoon adda addaa waan jiruuf kana sodaannee namni ani ittiin iyyatu waan hin qabneefidha nuti dhaabne jechuudha. Waan kana barsiisuun nurra jira. Waan misoomaati jedhanii waan isaan fidanii sanyii duguuga. Namni misooma eegaa isaan sanyii duguugu. Waan tokko irratti warshaa ijaarranni jedhanii warshaa dhiiseetu duguuginsa sanyiidha. Maaster pilaanii inni isaan jedhan maaster pilaanii babal'ina magaalaa guddina magaalaa sooroma biyyaa fidanni jedhanii fidan suni duubni isaa duguuginsa sanyiidha. Namni buqqaa aadaan buqqaa waan alleen ta'a. Kana uummata barsiisuutu nurra jira. Maaliif namni keenya mootummaan normally waan fe'e gochuu danda'a jedhee to'amana. Mootummaa akkuma waaqaatti akkuma rabbiitti fudhata namni keenya. Waan fe'aa ta'u waanuma mootummaan fide fudhata namni keenya. Kana waan sirrii hin taane kuni sirrii miti jennee barsiisuuf kaane jechuudha. Kuni maalidhaa genocide prevention irratti xiyyeeffata kaayyoon keenya inni duraa jechuudha. Preventioniin kun maalidhaa akka inni duguuginsi sanyii otoo beekanis otoo hin beekin akka duguuginsi sanyii naannoo sana irratti hin mudanneef hin dhufneef barsiisuutu nurra jira. Inni otoo beekuu balleessus inni otoo hin beekin badus namni mirgasaa yoo hubate ummata isa gaaga'ame sanatu genocide kana ofirraa dhaabuu danda'a. Duguuginsa sanyii inni jalqabaa namni ofirraa dhaabuu danda'u ummata sana. Ummanni suni ka'ee isaan gidduu fi warra ajjeesan kana warra badii shira dalagan kana gidduutti haala xaxamaa jiru sana barsiisuu yoo dandeenye haalli sun hin saaxilama ummanni ka'ee ofirraa dhoorkataadha. Kanaachi yookaan immoo irratti dabalatee namni biraanis akka waan kun hin geenye yoo biyya lafaatti beeksifna ta'e yoo mootummoota adda addaatti beeksifna ta'e mootummaa biyya sanaattis yoo beeksifna ta'e waan kun gargaarsa argataa gargaarsa kanaan dhaabuu dandeenya waan jedhudha. Inni kaayyoon keenya inni lammaffaa
haala kanaan dura biyya sana keessatti mudateen ta'eera hin taane harma muraanoolee ta'eera hin taane calii calanqoo ta'eera hin taane namni dhumeera hin dhumne boruu meedaa lafa jedhanitti bakka sanatti bakkee adda addaatti namni dhumeera maaskilingiin tureera biyya keenya keessa jenoosaaydiin tureera garuu akka jenoosaaydiitti namni keenya fudhatee hin beeku. So gareen tokko ta'eera jedha gareen tokko hin taane jedha. So kana maal gochuu qabnaa riisarchiidhaan teenyee agarsiisuu qabna jechuudha. Hin danda'ama. Forensic riisarchii irratti deemsisuun investigative riisarchii irratti deemsisuun hin danda'ama. Qotanii namni hammi kun maaliin dhumee dhugumadha moo dhugaa miti isa jedhu sana agarsiisuu dandeenya jechuudha. Kanarratti har'a amma ta'eeraa hin taane wanni sana siidaa sana buqqisaa achi siidaan nanoolee buqqa'uu qaba kanadhaan miniliqaa ijaaramuu qaba waan kuni seenaa keessatti lafa kaa'uu danda'utu nurra jira ammaatti humna namaa hin qabna namoota baratan hin qabna riisarchii kanaan gadi fuune waan nama lolchiisu hin jiru har'umayyuu isarratti namni keenyaa fi warri kaan wal gidduutti ta'eeraa hin taane irratti namni wal fixuuf deema isaarraa isa kanaan dura dhumaatiin ta'eera darbee isaarraa ta'uuf deema jechuudha. Xiyyeeffannaan keenya riisarchiin kun isa darbees irratti xiyyeeffata isa amma jiru irrattis hin xiyyeeffata gara fuulduraattis immoo yaaddoon jiru yoo jiraate kana yaaddoofna indikeetoroonni kun jiru kanatu saba keenya gaaga'uuf deemaa jennee fuulduratti saaxiluunis isumatti fufee jira jechuudha akka kaayyoo keenya lammataatti jechuudha. Kaayyoon keenya inni sadaffaa immoo yoo kana hundumarra darbee duguuginsi sanyii eessatti yoo ta'u bakka nuti jennu kanarratti bakka namni hawaasni wal qabatee jiru kanatti bakka ilaalchi siyaasaa adda addaa jiru kanarratti bakka gaaffiin sabaaf sablammootaa immoo ka'aa jirutti sabni kun ka'ee gaaffii gaafatu sana keessatti konfiliiktiin adda addaa ka'uu hin danda'a yoo danda'e akkamiin dhaabbataa isa jedhu sana irratti hojjenna jechuudha. Akkamiin dhaabbataa isa jedhu sana irratti namoota balleessan seeratti dhiyeessu fixinsi sanyii suni akka inni dhaabbatu gochuudhaaf immoo humna barbaachisaa hawaasni suni akka ofirraa ka'ee dhoowwatu akka self defense akka inni godhu barsiisu hawaasa sanallee gargaaruun nurra jira jechuudha. Karaa humnaallee dhumarratti yoo rakkinni tokko dhalata ta'e humna ittiin ofirraa ittisan humna ittiin akka isaan self defense ofirraa godhan barsiisu akkasitti saba keenya empower gochuutu nurra jira jechuudha. Akka saayinsiitti akka nuti amannutti ka'ee jabaate organize ta'ee yoo ka'e ofirraa ittisuu danda'a waan baay'ee ofirraa ittisuu danda'a. Kana uummata kana akka isaan guddatanitti advocacy fi empower akka isaan ta'an isaan gochuu barbaannaa jechuudha. Kanadhaan irratti xiyyeeffanneerra. Almost egaa dhaabni kun akka eegaa qaama mootummaa Ameerikaatiin beekumsa argatee gara baatii 5 kanan ta'a baatii 5 baatii 4 hin ta'a kana caalaan ta'uu natti fakkaata. Amma kana keessatti dhaabbilee adda addaa wajjiniin community adda addaa wajjiniin barnoota kennineerra xalayaa barreessineerra waan kun yaaddoon kun maal akka fakkaatu akkamittiin akka ofirraa dhoowwachuu danda'an hamma nuu danda'ametti barsiisneerra jechuudha. Haala risoorsii gabaabaa waan nutti ta'eef miidiyaan adda addaa gabaabaa waan nutti ta'eef bal'inaan uummata keenya bira gahuu hin dandeenye amma yoonaatti karaa sanas irrumatti hojjechaa miidiyaa jiran kana wajjiniin uummata keenya barsiifachuuf qophiidhaa irratti hojjechaa jirraan jedha. Kanadha waan amma irra geenyeeru. Hayyee ulfaadhaa galatoomaa. Mee gara Dr. Warqinaatti hin darbamee Dr. Warqinaa dhaaba keessan kana Horn of Africa Genocide Watch kana dhaabuudhaaf mee maaltu isin kakaase akkasumas immoo haga hammaatti dhaabni keessan kun waan hojjetaa jiru yookiin waan hojjetee lafaa qabu jira. Kana malees immoo biyyoota gaanfa Afrikaa kam fa'aa of keessatti hammata dhaabni keessan kun? Hedduu galatoomii gaaffii bareedaa na gaafatte.
Horn of Africa Genocide Watch kan jedhu kuni purpose isaa inni guddaa spotlighting in humanity and genocide in the Horn of Africa isa jedhudha. Kana jechuun dhiibbaa dhala namaa irratti godhamu kolba Afrikaa keessatti waan godhamaa jiru calaqqisiisuu isa jedhudha. Kana akkamittiin goona isa jedhu Dr. Teessoon akkuma sirriitti ibse kaayyoo sadii of keessaa qabnaa. Innis maalidha? Barsiisuu warra rakkate, warra victimii ta'ee fi warra rakkoo kana uumaa jiran qaama mootummaallee yaadachiisuu isa jedhudha. Inni sadaffaa dokumentii gochuudha. Akkamitti dokumentii goonaa? Original data collectii goonaa, researchii goonaa, publishii goonaa, international community'n akka waan sirriitti hubatu gochuuf kaayyoo qabna. Inni kaan immoo prosecutii gochuu, seeratti dhiyeessuu, qaama seera addunyaa wajjiniin communicate gochaa jirra. Kanaaf jarri kun waan isaan dhiibbaa dhala namaa irratti godhan kun consequence akka qabu argisiisuuf carraaqqii guddaa gochaa jirra. Hamma ammaatti maal gootaniitu isa jedhu waan hedduu yeroo gabaabaa keessatti waan hedduu achiivii goonee jirra. Dhaabbata beekamaa goonee dhaabbata mootummaan Ameerikaa recognitionii kennuufi ta'eera. Oofisa banannee jirra. Dokumentii seeraa waan hundaa qixeeffannee jirra. Amma practically gara actioniitti deemaa jirra. UN wajjin communicate gochaa jirra. Kuni maalidha? Alli namaa kolba Afrikaa keessa kan jiraatu Oromiyaa keessa qofa miti. Saba Oromoo qofaaf miti. Specifically siyaasa kamiyyuu hin hordofnu, hin deeggarru, personally waan deeggarru qabaachuu dandeenya. Garuu dhaabni kun kan dhaabate ala namaa isa jedhuufidha. Ala namaa dhiibbaan guddaa genocide, specifically genocide'n kan irratti gaggeeffamaa jiru biyyoota adda addaa keessa jiru. Sudaan keessa jiru, Keeniyaa keessa jiru, Somaaliyaa keessa jiru, Djibouti keessa jiru, particularly Itoophiyaa keessa immoo approach adda addaan, approach hin beekamneen drama adda addaa uumuudhaan keessumaa saboota Oromoof warra Qimaanti jedhaman, Anyuwaaq, Sidaamaa warra jedhaman hunda irratti kan xiyyeeffate genocide ijaan hin argamne garuu duubni isaa clearly genocide wanta irratti gaggeeffamaa jira. Xiyyeeffannaan keenya kaka'umsi keenya achii ka'eegaa. Warri Sidaamaa lafa isaanii irraa gizee buqqan, manni isaanii gaafa gubatu, uummanni Oromoos akkasuma gaafa ta'u, warri Benishaangul gaafa lafa isaanii irraa buqqan, uummanni isaanii hedduun gaafa du'an dirmateefi hin jiru. Kanatu nu kaase. Dhaaba kana dhaabuuf kan nu kakaase dhiibbaa dhala namaa irratti godhamaa jiru kanadha jechuun fedha. Galatooma. Dr. Haile gara keessanitti dhufa. Meegaa Horn of Africa Genocide Watch'n biyya tokko keessatti gaggeeffameera yookaan raawwatameera yoo jedhame mee akka biyya sanaatti haa ta'u akka sadarkaa addunyaatti internationally or globally tarkaanfiin isin fudhattan maalidha? Tarkaanfiin sana immoo dhiibbaa akkamii uumuu dandeessu? Gama biraatiin immoo duguugan sanyii gaanfa Afrikaa mootummoota darbaniin raawwatamanii jiru kan isin kana hojjettan erga isin dhaaba kana hundeessitanii duguuggaa sanyii kana booda uumamuudha immoo akkuma sila Dr. Teessoon jedhan kanaan duraallee ka'aanulee iddoo adda addaatti kan raawwataman kan darban illee kan hojjettamu erga hundooftanii asitti duguuggaa sanyii raawwatamuudha kan isin dhiyeessitan kan irratti hojjettan. Gaafii gosa lamaan isin gaafadhe. Baay'ee galatoomii waan kun wal qabatee jira. Yoo isa darbe sirriitti nu hubannu ta'ee isa gara fuula duraadhaa hojiirra oolchuu hin dandeenyu yookiin immoo hambisuu hin dandeenyu. Sababa kanaatiif waan kana dura darbe waan kana dura hojjetame
sirriitti lafa kaa'uun nurra jira. Akkuma amma sila jedhamee xiyyeeffannaan keenya lammaffaadha waa'ee reekoordii gochuu dokumentii gochuuti. Isa kana yoo qabaanneeti isa har'aadhaa kana hojjechuu dandeenya jechuudha. Eega dhaabbanne waan ijaan qabatamaa tokko waan guddaan kan goone saba Oromoo irratti gara naannoo Gujii fi gara lixa Wallaggaa irratti manni namaadhaa hammam akka gubatee nama mana keessatti namaaf horii qabeenya isaan qaban wal duukaa isa gubatee bakkee keetti ba'e kana dokumentiidhaan fuunee biyya lafaa irratti dabarsineerra. Biyya lafaa bira ga'eera, United Nations bira ga'eera, warra European Union bira ga'eera, mootummaa Ameerikaanii biratti dabarfameera. Biyya keessatti mootummaa biyya keenya keessa jirutti kana gochuun keessa sirrii miti. Sanyii Oromoodhaan lafarraa duguugaa jirtu karaa malee saba kana fixaa jirtu kan jedhu mootummaa biyya sanaa birattis darbame. Dr. Haile amma duguugaan sanyii sirriidha kan jedhu mootummaan qabuun jiru akka United Nations African Unity haa ta'u akkuma waliigalaatti sirrii miti isa jedhu bira darbee tarkaanfii akkamii fudhattu fakkeenyaaf international courtitti dhiyeessuun jira gara qaamonni yakka gurguddaa raawwatan kuni itti gaafatamummaa akka fudhataniif amma as yeroo dhiyoo keessatti biyya keenya keessatti gaafitti anaasiyaan kaasti akka gumuus iddoo adda addaa irratti Somaaliyaa keessatti duguugaan sanyii gurguddaan raawwatamee jira. Maqaan keessan immoo Horn of Africa Genocide Watching kuni itti kanneen dhimma kana raawwatan mootummaa haa ta'u nama dhuunfaa haa ta'u itti gaafatamummaa akka fudhataniif biyya keenya keessatti akka argaa jirru nama ajjeesuu namni itti gaafatamu jiru mootummaan qorannee dhiyeessina kan waan xumuramu. Deebi'ee namni maal akka ga'ellee quba qabu hin jiru. Isin garuu akka addunyaattis haa ta'u akka biyyattiitti namni duguuggaa sanyii raawwatu kun itti gaafatamummaa akka fudhatu fakkeenyaaf Sudaan yeroo darbee gara international courtitti dhiyeessuuf akka jiran quba qabna Albashir jechuudha. Isin kanarratti dhiibbaa hagamii uumtu yookaan immoo beeksisuudhaan alatti tarkaanfii akkamii fudhattu? Isa kana bira ga'uudhaafan turen nuti hojiin keenya sadaffaan warra utuu beekanis utuu hin beekinis yookiin immoo suma beekan sana utuu kaadanii duguuggaa sanyiidhaa biyya keenya keessatti gaggeessaa warra jiranii international tribunal courtitti dhiyeessuudhaatii fi hojii kanaa gubbaa jirra. Garuu isa jara kana iddoodhaan ga'uudhaa fi dokumentii ciccimaa dokumentii haaluun hin danda'amne dhiyeessuutu nurra jira. Sababa kanaatiif waan sadii wal duukaa hojjechaa jirraa jedhee sida Dr. Teessoon dubbatee ture. Waa'ee inni barsiisuudhaa jira. Dokumentii kana amma kan irratti xiyyeeffannee jirru. Namoonni adda addaadhaas immoo qunnamaa jirra. Namni akka nu tribunal courtitti dhiyeessuu dandeenyuutii fi karaa horiidhaan nu gargaaruudhaaf kan abdii nu kennaa jiran illee jiru. Kanaaf wanta sana irratti nu hojjenne inni xiyyeeffannaan keenya sadaffaanii tribunal courtitti dhiyeessuudha. Amma ammaatti kan karaa biyya keenyaadhaa kan dhiyaatan hin jiran. Amma bara dargiidhaallee waan meeqa kan godhan hin dhiyaanne. Ammayyuu hin taane ta'eera hin taane jedhaniitu soba hojjechaa jiru. Amma kaleessaa Wallagga irratti marziin hin facaane namni hin duune mana barumsaa fuunee ijoollee mana barumsaa ijoollee baafnee wattaadarachi keessatti hin gashine jedhaniitu bakkee keessatti kaadaa jiru. Garuu nuyi kana informationii kana walitti qabnee evidensiidhaatiin dhiyeessaa jirra. Kan kana nu kakaaseyyuu amma ammaatti kunoo Oromoon keessaati, Benishangul keessaati, Sumaalee keessaati namni baay'een du'anii owwaalamanii owwaalchi isaanii kun utuu jiruudha. Jarri warri kana godhan kuni keessumaa amma bara ammaa kana keessatti warri amma Qaallitti keessatti yookiin Maayikalaawii keessatti nama ajjeesaa nama torshii gochaa jiranii isa itti gaafatamuun isaanii hafee iddoo olaanaatu kennamaafii jira.
isa kana kan akka nuyi kaanee waan kun utuu keenya ilaaluudha utuu balleessaan jiru inni balleesse inni ajjeese inni sanyii namaa duguuge kun akkamittiin deebi'ee rewardii ta'a akkamittiin deebi'ee guddina argate kan jedhuutii fi kana irratti hojjechuudhaatiif kan irratti xiyyeeffannee jirru. Egaa gara biraanii keessumaati namni keenya har'a ilaaluun kan irra jiru amma mee ilaalaa fudhadhaame maaster pilaaniin yeroo ka'e. Maaster pilaanii sana duukaa deemee jenoosaaydiin akkamittiin bal'achaa dhufee aadaa namaatu badee aadaa afaan sabaatu badee namni mana dhabee karaara nama bulu ta'anii nagaa dhabanii dhukkubaan kan du'anii lama sanarra hin duguugamanii jechuudha. Ilaa ammuma har'a ammoo wanta xinnoo tokko ilaalaa biyya Finfinnee keessatti masaraa guddaa warra Amaaraa kililiidhaaf haa ijaarratan jedhanii fooqii 3 moo 4 ol bukkeetti ijaaramaa jira. Fooqii 4 fi 3 kana lafa isaan ijaaraa jiran kana iddoo sanarraatii Oromoo irraa kaasan. Garuu lafa sana keessaati nama guyyaa hojjetu warra leebararii qansiraa warra jedhanii kaasee amma mahaandisaatti amma maal hojjetanitti eessaa fidanii hojjechiisaa jiru kunnoo Gondarii fi Baardaar eessaa guuranii dhufaniitu Finfinnee keessatti hojjechiisaa jiru. Kan isaan lafarraa kaasan kan isaan lafarraa buqqisanii saba Oromoo ta'aniitu jiranii iddoo sanaati immoo dhufanii hojiilee irratti argatanii iddoo argatanii nama gara biraadhaa jechuudha. Warra achirraa buqqa'anii afaan isaanii chumaan bada. Warra achirraa buqqa'an suni aadaan isaanii chumaan bada. Warra achirraa buqqa'an suni jireenyi isaanii akka jirutti bada. Warri dhufanii iddoo sana fudhatanii har'a mana ijaarsaan hojii argatanii achi keessa bulan garuu ofii isaaniitiif jireenyi isaanii bareedee fiitu ijoollee isaanii barsiifachuu danda'u ofii isaaniif jireenya gaarii argachuu danda'u kana irratti immoo aanee mootummaa isaaniitiif immoo waan ittiin hojjechaa jiru jechuudha. Ammayyuu adeemaa jira. Kun kan har'aadhaa Finfinnee keessatti ta'aa jirudha. Kanaaf inni isa darbe duwwaatu hin ta'in har'ayyuu hojii gubbaa jira. Kanaatiif isa kana evidensii ga'aadhaatiin qabnee keessumaati biyyi lafaa keessatti kan jiru hubannoo kanaa godhanii biyya gara biraadhaatiif yeroo nama akkasittiin dhumu yeroo sanyii duguuggisni akka kanaadhaa ta'u peacekeepingiin biyya adda addaa keessa biyya rakkinni akkasii jiru keessa deemee karaa United Nationsdha saba kana eegaa jira. Kan keenya garuu utuma sabi keenya akka ittiin du'aa jiru deebisanii maqaa maal kennaniif shiftaa. Yeroo inni ofirraatiif gachuudhaatiif maaliif kun narra gaa yeroo inni jedhu maqaa shiftaatii fi maqaa waan bareedaa kennaniitu akkasittiin balleessaa ajjeesaa jiru. Kuni har'aadhaa kan adeemaa jirudha. Kanaatiif isa kana isa kaleessaa irraa fuunee isa har'a iddoo jiru kana qabnee waan kana immoo evidensii qabatamaadhaan kanaa haaluun karaan hin danda'amne mootummaa biyya lafaa irratti dhiyeessuudhaatiif kanaan jabaannee jirra. Egaa akkuma sila dubbatan immoo inni guddaan kana ofirraa haggachuudhaatiif danda'u immoo saba sanaa yoo rakkina kan har'a riippoortii goonee United Nations'n amma inni tarkaanfii fudhatutti OAU'n amma tarkaanfii fudhatutti ji'a 7 waggaa tokko fudhachuu danda'a. Nami keenya garuu kan inni dhumaa jiru har'a. Kanaaf immediate actioniin kan inni jiru saba sana bira waan ta'eef karaa saba ittiin jabeessuun sana irratti xiyyeeffachuun irra jira. Isiniifis galata guddaa isinii laannaa miidiyaa karaa miidiyaadhaa karaa dandeessan nu gargaara. Gara fuula duraattis miidiyaa gara bira gahuudhaatiifis yaadaa jirra. Karaa rakkina kana gara CNN fa'itti miidiyaa BBC fa'i irratti yaada kana bal'ifnee biyyi lafaa akka inni dhaga'u rakkinni saba keenyaadhaa kun akka inni beekamuu danda'uutii fi akka rakkinni kun xumura dhumaadhaa akka inni godhatuu fi kana irratti hojjechaa jirra. Kanaatiif yaada kana waan adeemaa jiru kana nu dabarsuu keessaniitiif baay'ee isin galatoomfanna. Isa kanatti nu jabaadhaati duukaa nu bu'aa hin jedha. Hayyee ulfaadhaa Dr. Hayilee mee gaaffii kiyya isatti aanu Dr. Gizaachooti hin darba. Mee Dr. Gizaachoo duguggaawwan sanyii mootummoota darbaniin sirna nafxanyaa dargii fi akkasumas immoo kan bara wayyaanii raawwate keessattuu duguggaa sanyii Itoophiyaa naannoo Somaalee Oromoo irratti raawwate mootummaa Abdilleetiin akkasumas immoo bara darbe immoo Beenishaangul Gumuuzitti hidhattoota mootummaa naannoo Amaaraatiin taasifame kana
dhaabbanni keessan Horn of Africa Genocide Watchiin kanarratti hojiin inni hojjetaa jiru jira wantoota kana meenuu ibsaa. Elaan nuti hamma yoonaatti ammuma reefu dhaabbannee abjuun keenya guddaa haa ta'u karoorri keenya guddaa haa ta'u malee humnaan ammatti bira hin geenye garuu evidensii hammanuu danda'ametti gabaasa adda addaa funaanaa jirra malee waan namoota kana godhan akka seeratti dhiyaatan waan nuti goone hin jiru. Humni keenya achi hin geenye. Garuu uummata sana waan akkasii akka jiru ittimuun baay'ee barbaachisaadha. Biyya keenya keessatti siistema jira waan namni keenya hubachuu qabu tokko wal hubachiisuun gaariidha. Bara Haayile Sillaaseen kufee awaajii lafaa bahee suni awaajii lafaa gaafa bahee namni hin quufa namni hundinuu lafa argata nutti fakkaatee ture. Gaafa sana duguuginsa sanyii guddaatu ta'e lafni gaafa warri abbaa lafaa warri qabeenya qaban suni hin dhumani. Kuni sirrii hin turre. Namoonni qaroo ta'an namoonni beekoo ta'an hin dhumani fixiinsa sanyii irratti gaggeeffame jechuudha. Kuni sirrii hin turre. Kuni maal fidee bara dargii keessaa isa caalu isa kaleessa isa gara caalutti tarkaanfachiisa too jennee eegnu gara caalu gara hamaatti gadi dhufne jechuudha. Mee bara sana ani ijoollummaatti nan beekaa jireenyi bara Haayile Sillaasee turee fi jireenyi bara dargii keessa ture rakkinni meeqa akka darbe duguuginsi sanyii namoonni baay'een dhuman intelektuwaalonni biyya sanaa namni baay'een dhume. Namni abbaa qabeenyaa namni kilaasii namuma abbaa qabeenyaa ta'e namuma abbaa lafaa ta'e hundumaa fixuu irratti waan xiyyeeffate ture jechuudha siistemni sun. Kuni genocide jedhama. kilaasii balleessuu jechuudha. Humna wazaadaruu mangisti jedhanii proletarian government jedhanii inni isaan dhaaban suni isa kaaniin fixanii isa kaaniin balleessanii isa kaan dhaabna waan jedhu abjuu qabataniiti. Akkasitti nama fixaa turan jechuudha. Kuni sirriin turre gara gadheetti deeme. Bara dargii irraa bara wayyaanetti gaafa dhufnu hinumaa duguuginsi sanyii kun ittuma babal'achaa deeme. Hin argina namni baay'een du'eera. Nam tokko garuu dhaabni tokko garuu gadi ba'ee duguuginsa sanyiiti. Kana gochuun nurra hin jiru hin jedha. Bara dargii keessa tiyooriin tokko ka'eeru tokko jiru ture akkasumatti gadi dhufee nama keenya fixaa ture suni ammallee akkasumatti fixaa jira jechuudha. Kanarraa yoo fudhannee ilaalle biyyi keenya naannoon suni hundinuu rakkina guddaa keessa galaa deemeera. Rakkina sana hubachuutu barsiisuutu nurra jira. Ammallee yoo fudhannee ilaalla ta'e siistema wal fakkaatu qaba. Inni Harar keessatti ta'e, inni Wallagga keessatti ta'e, warri Gumuz ka'anii saba Wallaggaa irratti tarkaanfii fudhatanii nama baay'ee fixani. Inni isaanuma irratti immoo warra Gumuz irrattis immoo ta'e. Inni amma walloo Oromoo walloo irratti ta'aa jiru. Inni yuunivarsiitii keessatti ta'aa jiru. Inni Gondar keessa saba Qimaanti irratti ta'aa jiru. Agaw irratti ta'aa jiru. Bakka adda addaatti inni ta'u kuni yuunifoormiitii qaba. Maaliif yuunifoormiitii qabaatee naachuraalii dhalli namaa sosaayitiin tokko singil aaktarii ta'een beeku. Akka waliin takkaatti murtii tokkorra ga'ee takkaatti saba tokkoon duguuga jedheen beeku. Waan organized ta'e tokkotu jira. Kanaaf systematically uniformity qabaataa jedhama. So eega akkas ta'e dhaabni duuba jiru kuni ani mootummaa akka mootummaatti humna hanqabu yookaan giruuppii cimaa ta'e humna hidhateeru waan duuba jiru organizationiin tokko actionii kana duuba jira jechuudha. Kana hubachuutu nurra jira. Waan dura waan kan ilaaluu keenya dura jechuudha. Jarri kun eenyudha? Eenyunni duguuginsa sanyii kana gaggeessaa jiru inni jedhu beekamuutu irra jira jechuudha. Kana hubachuu danda'uutu nurra jira. Malee dubbiinsaa waanuma ture waanuma argaa jirrudha. Otuma arginu otuma jennu namni kumaatamaan dhumaa jira. Har'a jala jalaan dhumaa jira. Gaaffiin uummataa achuma jala jalaan ukkaanfamaa jira. Inni tokko biyya sana keessatti inni tokko hin hidhata. Ofiishaalii mootummaan hin hidhachiisa. Inni tokko immoo cuubeellee qabatee gabaa bahuu hin danda'u. Uleellee qabatee deemuu hin danda'u jechuudha. Istaandaardii adda addaatu jira. Siistema akkasiitu jira biyya sana keessatti. Amma siistemni akkasii jiru sana kana keessa jiru biyya sana keessaa hin dhaabbannetti
rakkoon keenya akkasumatti itti fufaa jira namni keenya kana dammaqee ofirraa ittisuutu irra jiran jedha. Aye, galatoma Dr. Giracho. Me marii keenya gara dhumaattiin deemaa jira. Dr. Warqinaa gara keessanitti dhufna. Me gaafii tokko jalqaba isin gaafadhee taasisee gaafii biraa qaba. Dhaabbanni Horn of Africa Genocide Watching kun ilaalcha paartii yookaan dhaaba siyaasaa irraa bilisaa waan jedhu isin gaafadha. Itti aansee immoo Horn of Africa Genocide Watching duguuggaa sanyiitiin alatti yookaan ajjeecha naannoo tokko mass killingii naannoo tokko irratti gaggeeffamuun alatti qabiinsa mirga dhala namaa keessattuu gaanfa Afrikaa keessatti deemuu jira. Fakkeenyaaf Itoophiyaa keessatti, Eertiraa keessatti bakkeewwan garaagaraatti qabatamaadhaan ragaan hedduu uummanni kan himu, ragaan kan himu ammoo yeruma kana dabalatee qabiinsa mirga dhala namaa hedduutu raawwatama bakkeewwan garaagaraatti. Duguuggaa sanyiitiin alatti qabiinsa mirga dhala namaa irratti fakkeenyaaf akka Amnesty International warra jedhaman kan qabiinsa mirga dhala namaa irratti yeroo adda addaatti gabaasantu jira. Akkuma sana isinis illee qabiinsa mirga dhala namaa irratti kan Human Rights Watch akka isaanii kana hojjettu moo duguuggaa sanyii yookaan genocide naannoo tokkotti gaggeeffamu qofa irratti kan isin hojjettan? Hedduu galatoomii gaaffii keessa duraatti yoo deebine Horn of Africa Genocide Watch kan jedhamu dhaabni kuni dhaaba siyaasaarraa hamma danda'ametti bilisadha. Kaayyoonsaa bilisadha. Personally dhuunfaatti paartii isa kamiyyuu deeggaruu ni dandeenya. Garuu akka Horn of Africa Genocide Watchitti garuu siyaasa tokkoyyuu hin deeggarru duukaas hin buunu. Kuni kanadha. Inni kan biraa dhiibbaa dhala namaa irratti godhamu Horn of Africa keessatti karaa adda addaa irratti qorachaa jira. Karaa adda addaa dokumentii gochaa jira. Karaa adda addaa original credible informationii collectii goone gaafa jaroota kana jaroota dhala namaa dhiitan kana mirga namaa jallisan kana seeratti dhiyeessuuf yaallu kan qabannee ufnu kan waa tokko nama hin mormisiifne original document justifiable kan ta'e informationii qabannee ufna jechuudha. Kanaaf xiyyeeffannaan keenya inni guddaan original informationii collectii gochuudha. Collectii goonees immoo documentii gochuudha, publishii gochuudha, joornaalii adda addaa irratti publishii akka godhamu yaalla ofii keenya hin hojjenna. Warra researchii kanarree gaggeessan hin jajjabeessina. Tooftaa adda addaa mijeessinaa fi namoota wajjin wal quunnamsiifna. Namoonni jiru waa'ee mirga dhala namaa warri qo'atan hin jiru. Isaaniin qo'achiifna informationii gaazarii goonaa fi kana gochaa jirra jechuudha. Akkuma warra UN akkuma warri kaan human rights irratti xiyyeeffatanii akka warra hojjetanii waanuma hundaa nurraa eegamu hojjechuu eegalleerra jechuudha. Akkuma sira dubbatame jaroonni kun dhokatanii jiru. Dhala namaa warri ilmaan Oromoo ilmaan saboota adda addaa luka kutaa jiran kolaasaa turan Itoophiyaa keessa jiru amma. Kana Abiyyi mataansa dubbateera. Shororkeessaa kan ture unu mataa keenya ture jedhe. Garuu akkas jedhee akshinii inni fudhate hin jiru. Namoota dhala namaa miidhan nam tokko seeratti dhiyeessineerra jettee Itoophiyaan uummata saboota biyya sanaas hin beeksifne addunyaas hin beeksifne. Garuu amananii jiru immoo dogoggorri uumameera uni mataan keenya shororkeessaadha jedhanii innumti mataan isaayyuu it can justify a lot. Maaliifi ofii isaaniiyyuu hin beeku jechuudha dogoggora uumame. Kanuma kana dokumentii goonee credible informationii goonee isa qabannee immoo jaroota kana eessa akka dhokatanii jiran hunduma akka isaan ba'an seeratti akka isaan dhiyaatan cichoominaan irratti hojjennaa jechuudha. Galatooma Dr. Warqinaa
Mee Dr. Hayilee gaafii tokko sin gaafadhee gara dhumaatti deemaa Dr. Teessoo illee aseen gaafii Amaariffaan isin qabdi natti fakkaata. Meegaa akkuma waliigalaatti kaayyoo fi galmaa dhaabbata Horn of Africa nu himtanii jirtu. Nullee galmaa milkaa jecha. Mee akkuma waliigalaatti dhaabbanni keessan yeroo gabaabaa keessatti maal hojjechuuf karoorfatee jira? Uummata Oromoo bal'aarraa akkasumas uummata gaanfa Afrikaa bal'aarraa gargaarsa akkamii barbaaddu uummata Oromootiin waan jettan hoo jiraate? Amma ammaatti kan jalqaba kan irratti jalqabne dhaabni kun as biyya Ameerikaanii kana keessatti seeraan akka inni galmaa'u goone isa booda websaayitiidha kan hojjechuu jalqabne. Websaayitiin keenya amma banamee paablikiidhaaf yookiin immoo namni hundumtuu arguu hin danda'a, yaada irratti kennuu hin danda'a. Daawwattoonni keenya akka ilaalanii fi maqaan websaayitii keessanii maal jedhama? Maqaa sana isiniif dabarsan yeroo amma yeroon haasaa jiru kana Dr. Gizaachoon isin dabarsuu hin danda'a. Isa kanarratti websaayitii sanarratti dokumentii adda addaadhaa kan amma fakkeenyaatiif kan irra keenya jiru tokko irreecha irratti sabi keenya yeroo dhume dokumentiin akkamittiin waaqarraati helikopteriidhaatiin irratti akka tokkosaa ture nama akkamitti akka du'aa ture achi gubbaa kaa'amee jira fakkeenyaatiif kun. Innaa isa kaanis dokumentii gara biraa waan adda addaadhaa irratti baasuudhaatii fi iddoon isaa qophaa'ee namarraati informationii fuunuu kan qabatamaa ta'e kan namni booraddachi kun hin taane kan jechuu hin dandeenye achi gubbaatti walitti qabaa jirra akka wanti kun nama hundumaatiif ifaa ta'uuf. Nama har'a waan tokko yeroo itti yoo irraanfate boor dhaqee irraa fudhachuu danda'u websaayitii cimaa akka kanaatu dhaabbatee hojii gubbaa oolee jira. Inni kun egaa hojii ittiin jalqabuudhaatiif. Inni gara biraan namoota adda addaa wajjin dhaabota adda addaa wajjin hojii kana hojjechaa akka jirru namatti himaa jirra. Iddoo adda addaa irratti Dr. Teessoon illee deemee lafni itti haasaa godhe hin jira. Iddoo lafa namni walgahii godhatetti himamaa jira. Websaayitii kana gubbaa irratti wanta gara biraan tokko kan nu gaafannee jirru namni odeeffannoo qabu, namni dokumentii qabu akka nu qunnamuu danda'uutii fi karaa tokko miseensa ta'uu akka danda'u, lammata immoo informationii qabu achi gubbaatti akka poostii gochuu danda'uutii fi kana achi gubbaatti sararee keenyarraa akka websaayitii keenya arguutiin namni waan informationii baay'ee kennuu danda'a. Karaa sana wal gahuu hin dandeenya jechuudha. Kana waan nuyi amma ammaatti irratti xiyyeeffannee jirru. Gara biraan egaa saba Oromootiif kanan himuu barbaadu yookiin immoo dhaamsan qabu sabi Oromoodhaa saba bal'aadhaa. Biyya isaa keessa lammii dheeraatu jira. Lammii kana wajjin yeroo dheeraadhaatiif jiraachaa ture. Gara fuula duraattis hin jiraata. Sababa kanaatiif sabi Oromoodhaa ofii isaa irratti hundaa'utu irra jira. Lammii nu keessa jiraatu yookiin immoo ollaa keenya ta'ee jiraatu mootummaan adda addaa, dhaabni adda addaa, paartiin adda addaa akka inni nagaadhaatiin hin jiraanneetii fi walitti naqaa ture ammas immoo walitti naqaa jira. Isa kana dhaggeeffachuu nurra hin jiru. Nuyi garuu ofii keenyaatii fi ofii keenya of qindeessinee jabaannee dhaabbachuutu nurra jira. Akka kaleessaadhaa gowwoomuu nurra hin jiru. Karaa tokko tokko namoonni adda addaadhaa araara jedhanii maqaa araaraatiin nutti dhufanii yeroo meeqa nu gowwoomsaniiru. Kanaafi amma yeroo araarri dhaabbatu jechuu gootuu hin ta'in yeroo araaratti seennu araarri kun maaliif ka'e garamitti adeemaa jira eenyuun faayidaa qaba kan jedhu irraa muuxannoo godhannee waan itti gallu kanaa waan kenninu waan immoo fudhannu
hubachaa deemuutu nurra jira. Kanaafi sabni Oromoodhaa warri waan kan arganii waan qaban waan beekan miseensa ta'anii akka isaan nu biras dhaabbatanii nu isaan bira dhaabbannee iyya kana walitti dabarsinuutii fi hidhatanii ka'uutu irra jira. Namni irraa waa'ee nu hin jiru. Waa hojjechuudhaatii fi hundumti keenya mataa keenyatti ani maal gochuun qaba, ani maalan godhe, gara fuulduraatti immoo eessa ga'uun narra jira jennee mataa keenyatti of gaafachuu nurra jira malee nama gabraa teenyee eenna taanaan waan kun Dr. Teessoo ilaala, Dr. Teessoo na hojjetu jennee teenyee ilaala taanaan yookiin immoo Dr. Warqineen teenyee ilaalla inni hojjetu isatu hojjechuutu irra jira yoo jennee teenyee ammayyuu diinni inni guyyaatti sa'aatii 24 nurratti hojjechaa jiru inni nu nyaachuu bare suni nu dhiisuudhaaf hin jiru. Kanaaf nuyis dammannee kaanee sa'aatii 24 hojjechuutu nurra jira. Nuyi mana namaa dhannee lafa namaadhaan gaafannee mana keenya keessatti kan dhufanii qe'ee keenya irraa nu kaasaa jiranii sababa kanaatiif nama qe'ee isaa irratti dhufanii namni irraa maatii isaa ijoollee isaa qabeenya isaa irraa fudhachuudhaatiif isa balleessuudhaaf nama ka'e immoo ofirraa deebisuuni ofirraati ficcisuuni biyya lafaa irratti kan ayyamame kan mootummaan biyya lafaas kan waaqayyoos ayyame waan ta'eef sababa kanaatiif sabi keenya kana hubatee galgalaa ganama ofii isaatiif hojjechuutu irra jira. Nama eenyu qabnu hunduma keenya irra jira waadaan kuni. Kanaaf jabaannee hojjechuutu irra jira. Warri karaa miidiyaadhaan immoo akkuma sila dubbadhee karaa hundaan gargaaraa waan amma gargaaraa jirtaniif gara fuulduraatti gargaartaniifis immoo fayyaa taa'aa isin jedha. Baay'ee ulfaadhaa galatoomaa. Asirratti waa'ee weebsaayitii fi teessoo maal kana gaafattee ture sila. Weebsaayitiin keenya africagenocideWatch.org jedhama. Akkasuma imeeliinis immoo info@africagenocideWatch.org kan jedhudha. Kanaaf odeeffannoo adda addaa, original dokumentii adda addaa sheerii nuu gachuu namni barbaadu yoo jiraate nuu erguu dandeessu. Irra deebi'a. africagenocideWatch.org kuni websaayitii keenyadha. Informationiin imeeliin immoo info@africagenocideWatch.org kan jedhu. Kanatti fayyadamtanii kaayyoo keessanis keenyas objektiivii nuti qabnus yoo ilaaluu barbaadan ilaaluu ni dandeessu. Kan biraa immoo original document very credible information barbaanna more officially documented ta'ee akka itti fayyadamne jaroota hordofne gara seeraatti dhiyeessuuf yaalullee waan hedduu nu gargaara waan ta'eef nuqunnamaa nu gargaara. Waa'een namaa, waa'een ala namaa, waan isinitti dhagamu hundumtuu nuqunnamuu dandeessu. Karaa adda addaa iskiilii qabdaniin, beekumsa qabdaniin, qabeenya qabdaniin nu duukaa bu'uu dandeessu kan jedhu ergaan qabaa. Galatooma. Ulfaadhaa baay'ee galatooma. Egaa mee gara Dr. Gizaachootti darba gaa'isa duraa እንግዲህ ውድ የኦሮሚያ ሚዲያ ኔትወርክ ተመልካቾቻችን እስካሁን ሰፊ ውይይት አድርገን ነበረ ስለ ወቅታዊ ሁኔታና እንደዚሁም ደግሞ ስለ ሆርን ኦፍ አፍሪካ ጄኖሳይድ ዋች የሚል ድርጅት በአሁን ሰዓት አቋቁሞ እየሄዱበት ባለው ሁኔታ ላይ ነበረ ሰፊ ውይይት ስናደርግ የነበረው። እስካሁን በአፋን ኦሮሞ ስናደርግ የነበረውን ዶክተር ግዛቸው ደግሞ ጠቅለል አድርጎ በአማርኛ የድርጅታቸው ዓላማ ለምን እንደተመሰረተና እንደዚሁም ደግሞ መቼ እንደተመሰረተ ዓላማው ምን እንደሆነ ይዘቱ ደግሞ በውስጡ ምን እንደሆነና ለማን እንደቆመ ለወደፊቱስ ምን ለመስራት እንዳቀዱ ጠቅለል አድርጎ የሚገልጹልን ይሆናል። አሁንም ቆይታችሁ ከኛ ጋር ይሁን። ዶክተር ግዛቸው ለተመልካቾቻችን እስካሁን ያለውን ያነሳውትን ሐሳብ ጠቅለል አድርጎ ለተመልካቾቻችን ይግለጹልን እስቲ። በጣም አመሰግናለሁ። እንግዲህ ይሄ ድርጅት ሆርን ኦፍ አፍሪካ ጄኖሳይድ ዋች ይባላል። በዚህ በአሜሪካ በቴክሳስ ስቴት ውስጥ በዳላስ ከተማ ቢሮ አለው።
ዓላማው የተመሰረተበት ሶስት ዋና ዋና ነገሮች አሉት። አንደኛው የዘር ማጥፋት ወንጀል ምን እንደሆነ ለህዝቡ ማስተማር፣ ዘር ማጥፋት ወንጀሉ እንዳይከሰት ለማድረግ ለማስተማር ህዝቦችን በአገሪቱ ውስጥ ያሉትን እና በኢስት አፍሪካ ውስጥ ያሉትን ሆርን ኦፍ አፍሪካ ያሉትን በአጠቃላይ የተለያዩ ማህበረሰቦች ውስጥ ይሄንን ማስተማር የሚል ነው። ፕሪቨንሽን የሚለውን ነገር ነው እንትን ያለ ነው ዓላማችን አንደኛው። ሁለተኛው አንድ ስለ በተለያዩ ሁኔታዎች ባለፉትም ይሁን አሁንም ይሁን ወደፊትም ሊከሰቱ የሚችሉትን እነዚህን ወንጀሎችና ማስ አትሮሲቲ ለመመዝገብ ሪሰርች የማድረግ ወደፊትም ደግሞ አስፈሪ ነገሮች ካሉ ይሄ ነገር አሳሳቢ ነገሮች ስላለ ይሄ ነገር ይኖራል ብሎ ማቅረብ ማለት ነው። ለምሳሌ ያህል ባለፉት ነገስታት አገዛዝ ስር የተከሰቱ ጉዳዮች አሉ። እነሱን ጉዳዮች ማጣራት አለብን። ወደ ኋላ ሄደን ማየት አለብን። ተከስቷል፣ ተደርጓል፣ የህዝብ እልቂት ነበር ወይስ አልነበረም፣ በማን ነው የተካሄደው የሚለውን አሁን ቆፍሮ ለሪሰርች ለህዝቡ ማቅረብ ይቻላል። አሁን ያለውንም ሁኔታ አካባቢዎች ያለውን ኢንፎርሜሽን መሰብሰብ፣ ህዝቡ ይህንን አውቆ ወደ እርስ በርሱ እንዴት አድርጎ ኢንፎርሜሽን እንደሚለዋወጥ በቂ የሆነ ኢንፎርሜሽን የት ምን በማን እንደተደረገ ይሄንን በፎቶግራፍ እና በአንዳንድ የተደገፉ ማስረጃዎችን የመሰብሰብ ይሄንን ለህዝብ የማሳወቅ ለዓለም ህዝብ የማሳወቅ ለተለያዩ የዓለም መንግስታት የማሳወቅ ለዩናይትድ ኔሽን ማሳወቅ ለሚመለከታቸው አካላት በሙሉ ማስተዋወቅን ይመለከታል ማለት ነው። ሶስተኛው ዓላማችን ይሄ ሁሉ አልፎ ይሄ የዘር ፍጅት የሚካሄድ ከሆነ የሚከሰት ከሆነ ያንን የምናቆምበትን መንገድ ከህዝቡ ጋር መሻት አለብን ማለት ነው። ህዝቡን አድቮኬሲ መስጠት፣ ህዝቡ ታጥቆ ራሱ በራሱ እንዲከላከል የማድረግ የመደገፍ የማስተማር ሁኔታዎችን ያካትታል ማለት ነው። ይሄ ነው እንግዲህ እንትን ያለው እነዚህን ጥፋት ያጠፉ ሰዎች ካሉ እንዴት ወደ ህግ ይቀርባሉ? ለምንድነው እንደዚሁ በዝምታ መታለፍ የለበትም? በታጥቆ አንድ አካል ሌላው ህዝብ ላይ እልቂት የሚያደርስ ከሆነ ህዝቡ ራሱ አጸፋ መመለስ አለበት። ራሱ ታጥቆ ነው መመለስ ራሱ መመከት መከላከል ያለበት ህዝቡ ራሱ እንዲከላከል ከሌላ እርዳታ እንዳይጠብቅ እርዳታ ድጋፍ እንጂ የመጨረሻ መፍትሄ እንደማይሆን ይሄንን ማስተማር አለብን ማለት ነው። አሁን ለምሳሌ ያህል በዛ ሀገር ውስጥ ግማሹ ምን ማለት ነው ብሔር ማለት ምን ማለት ነው ብሔረሰብ ማለት ምን ማለት ነው ይሄ ራሱ ለህዝቡ አልገባም። በሀገራችን ውስጥ ያለው በሙሉ ብሔሮች ናቸው። ስለበዛ ስላነሰ አይደለም። አንድ ብሔር ወይም ብሔረሰብ የሚያስብለው ነገር ኮሌክቲቭ ራይት ጠይቋል ወይስ አልጠየቁም ነው። ካልጠየቁ ተደራጅተው የጋራ ጥያቄዎቻቸውን ለመመለስ ከተዘጋጁና ራሳቸውን በራሳቸው የማስተዳደር ጥያቄ ከተነሳ የጋራ ባህልም እንዳለ ሆኖ የጋራ ቋንቋም እንዳለ ሆኖ የጋራ አካባቢ ቴሪቶሪ እንዳለ ሆኖ ይሄ ኮንሽስነስ ካለና ከተደራጁና ይሄንን ከጠየቁ ማንኛውም ብሔር ይባላል ማለት ነው። ይሄ መልስ መመለስ አለበት። ዛሬ በኮምፒውተር ሳይንስ በጣም በመጠቀ ደረጃ ላይ ባለበት ሰዓት በፈለግነው ቋንቋ ከኮምፒውተር ማራባት ይቻላል፣ ፎርም መስራት ይቻላል። ኮምፒውተር ብዙ ነገሮችን አቅሎ ነው ያለው። ህዝቡ በራሱ ቋንቋ እንዲማር በራሱ ቋንቋ እንዲዳኝ ዳኛ ፊት ቆሞ የራሱን መብት የራሱን ማንነት ወደፊት የሚወስነውን ጉዳይ በራሱ ቋንቋ እንዲናገር እንዲዳኝ ነው የምንፈልገው። ሐኪም ጋር ከሄደ በራሱ ቋንቋ በራሱ አባባል ለሐኪሙና በሱ መካከል ሌላ አስተርጓሚ ሳይገባ
ራሱ የራሱን የጤንነት ምስጢር በራሱ ቋንቋ እንዲማር ነው የምንፈልገው። ራሱ ሐሳቡን በራሱ በሚችለው ቋንቋ እንዲማር በራሱ ቋንቋ ሃይማኖቱን እንትን እንዲል ነው የሚፈልገው። ይሄ አንድ ብሔር ከዚህ በፊት ይሄንን ጥያቄ ሳይጠይቅ ቀርቶ አሁን ለምሳሌ ሲዳማ ውስጥ እናያለን በቅማንት ማህበረሰብ ላይ ብሔር ላይ እየደረሰ ያለውን ጫና እናያለን። በአገው ብሔር ላይ እየደረሰ ያለውን ጫና እናያለን። እነዚህ ብሔሮች እያደጉና ኮንሽስነሳቸው እየሰፋ በሄደ ቁጥር እየተደራጁ በሄዱ ቁጥር የጋራ የመብት ጥያቄ የወል ጥያቄ ያነሱ ሲሄዱ መንግስት ባጸፋው መልስ መመለስ አለበት እንጂ በጥይት በግድያ በቤት በማቃጠል ንብረት በመዝረፍ አይደለም። አንድ ሰው ከብቱን ሊቃጠል ይችላል። ከብቱን አቃጠልክ ማለት ምን ማለት ነው? ሰዎቹን ልጆቹን ቤተሰቡን የሚያበላውን ነገር የለውም፣ የሚያርስበት ማረሻ እንትን የለውም፣ ገደልከው ማለት ነው። በተዘዋዋሪ መንገድ ከቦታው ላይ ካፈናቀልክ በልማት ይሁን በእርሻ ይሁን በማስተር ፕላን ይሁን በኦፊስ ፓርክ ይሁን በፈለገው ነገር ቢሆን ህዝቡን ከዛ ላይ ከሚኖርበት አካባቢ ከነቀል ወይም ደግሞ የሱን መተዳደሪያ የሆነውን እርሻውን ካፉ ላይ ቀምተን ወደ ሌላ እንዲወድቅ ካደረግነው ገደልን ማለት ነው። ጄኖሳይድ ተፈጸመ ማለት ነው። ይሄንን ማስተማር መቻል አለብን ብለን ነው ይሄንን ድርጅት ያቋቋም ነው ማለት ነው። በአገራችን ላይ በተለያየ ሁኔታ የሆኑ ታጣቂ ቡድኖች ይታጠቁና በደል ያደርሳሉ። እነዚህ በደል ሲደርሱ ሳይመዘገቡ እንትን ምንም ሳይሉ ነው የሚያልፉት። ይሄንን ለመስራት ነው የተቋቋመው ይሄ ድርጅት። በጣም እናመሰግናለን። እንግዲህ አብዲ ገራፋን ኦሮሞት ያደከኝ ተሙረን ነገር አየጋ ሰበቢንሳ ሆነ ፋብሪካ ጂኖሳይድ ዎቺን ኩንሌ ነሞኔ አፋን ኦሮሞ ነገኘ ገባው መት እርጋታኔ ከደበርፈተኒ ፊ ሳነስ እርጋታኒ ገዋብሰኒ ደበርፈተኒ ይሩ keessummoota keenya galateeffannee dhumarratti keessattuu guyyaa har'aa yuunivarsiitii waldaa keessatti ijoolleen Oromoo ajjeefamanii jiru. Gariin immoo hedduu madaanii jiru. Kanarratti nifatti waan tokko lameenee keessummoota keenya garuu gaggeessu. Hayyeega. Egaa keessummoonni keenya waamicha keenya kabajanii marii bal'aan faana taasisanii yeroo dheeraa fudhatanii akkasumas immoo dhaaba keessan irratti yaada nu kennitaniif marii nu faana turtanii fi turtii nu faana taasistaniif guddaa isin galateeffata. Sagantaatti aanuun akka wal agarru gamanumaan abdii keenyadha jecha galatoomaa ulfaadhaa nagaan nu turaa isiniin jenna. Galatoomaa ulfaadhaa isinis. Ayya nagaa akkuma jenne egaa jalqaba irratti keessummoota keenya waliin haasa'aa turre guyyaa yuunivarsiitii waldaa naannoo Amaaraa Walloo keessatti kan argamu keessatti barattoonni Oromoo